Mul'ata baadheetan kaayoodhaan kuufaa jedheetan eeggadha tarii guyyaan dhufaa imalaa fi jedhee ka'ee manaa ba'ee wanta danooma isaas fuula kootti lakkaa'ee osoon karaa deemuu waan tokkotti dhufe innis hin jaaladha jedhee natti dhufe. Namallee san seenee garaa suudhan laafaa gadi jedheetanii ol kaasisas lafaa. Ani yoo baree akkana balleessu ibaadaa koo nyaatee kaayoo koo akka dhusku osoon tarkaan fudhuu miilli na bukaa'e ijaan osoo darbuu natti dukkanaa'e harkaan qaqqabadhee nan dhabe sukkoo jedhee ta'uu yaadde wayyoo mul'ata koo. Inni natti kufee sin jaaladha jedhee dhaabbateetiin kolfa jaamuu koos gammadee. Jabaadhee fudhatee isa biraan siqee mukti mul'ata koos na harkatti jigee. Tiradhee kan ka'ee jilba koo qabadhee firiin koo soongoo hin dafee dhadhaabadhee innis naaf deebi'ee naa mul'ate kan koo anis biyya lafaaf dadhe garaa koo. Idaana hubadhee gaarii kan fakkaatu baay'ee isaatu jira dabaaf malaa kusee kan godhatu fira. Mul'ataa fi kaayyoo nama harkaa dha'uuf kan dhufu sussuqu fuula bareechatee baay'ee isaatu jira keessatti sissiqu. Biyya dargaggeessaa waan tokko si gaafsa. Dargaggummaan kee maaliin dhuunfatamee yaadni sammuu keetii eenyumaaf bitame? Dargaggummaan sobaa guuta galaanaati wanta irra bareedu duuna darbiti. Amma amanattee hiriyaa jaallattu guyyaa isaa oolchita gaafa inni si gadu. Akkas waliin jettuu gaafa wal bartanii ayyoomuu sin gadu atis nan gadiini. Waadaa koo siif galaa wangeelaan kakadhee ani kan keettaa si faana jiraadhe. Kanuma waliin isilaanu lamaanuu wajjumaan jiraanne sila sandan baanu. Maa cubbuu qabaree yoo wajjin jiraanne tokkummaa fi wangeelli dhorkaare. Sinsinnii yerootiif akkas jejjettanii isa fitattanii gaafa dabaatanii. Biraaniif bishaantuu bakka tokko hin taane lakkisitti dheeraati badhiisne. Natti bilbiliini ani sin barbaadu nama gagaraa kee waan isin yaadu. Dukanaaf namne dhugaa sin gaafadha. Si amachuun miti ani sin jaalladha. Ilaa sittan hima ati na dhagahi. Mul'ata kee hunda madaaliirra kaayi. Ciisichi gaa'elaa hin xureeffamiini. Qalbii jijjiirradhu ati sin badiini. Baay'ee isaatu jira wanti si barbaadu yookaas biyyi lafaa wanti sitti gaadu. Jireenya keessatti wanta baay'eetu jira. Kanaan ta'e eeggatu baay'ee dhabe fira. Gaafa kaayyoof gaatu baay'ee si qoqqooda. Kan dursiif gaggabu martinuu siin ooda. Sin jajani dhugaa fedhan darbuu kee sirkatti busheessu ijaarsuuf mul'ata kee. Dhiisi wanti kun sin baasu dhugaadha. Tasayyuun milkooftu kun siif kisaaraadha. Baay'eetu jechaanii sirratti dabaalee. Wanta ati baateef sirkatta kan qaalee. Jechatti hin madooftu laphee keessi idduu ija jabaatanii iddoo asitti fidu. Chaalenjoonni baay'ee yookaas muudannooni baay'ee karaan taphee abdii kutannooni. Muudannoon gaariidhaan tasayyuun jibbiini yaada garagaraa siif qabu namoonni. Jireenyi qormaataa gubamee lallaba madaallirra ta'ee murtuu siif kennama. Keessattuu arrabaa kan jireenya baatu du'aa fi jireenya isa kan siif laatu. Hojii keessa gaarii namoonni arganii abbaa kee dhugaadhaaf galata kennanii. Ibsaa tulluu ta'ee mul'isi ifa kee ofirraa bu'iitii jajadhu waaqa kee. Kaanuu biyya lafaaf shubbisee weellisaa uumaaf jilbeeffachuun maal sirraa fokkisaa. Ifookisu dhugaa kun kabaja keetii. Ulfinni waaqayyoo siif ulfina keetii. Atis kaayii darbii fakkeenyummaa gaarii buusiitiin argami dhalootaafis firii. Warri biyya bulchan yookaas weellistoonni biyya lafaa keessaa warri beekaman yommuu lubbuudhaan lafarraa deemanii seenaa ta'e taphaa baraan hojii isaanii kaanuu kanaaf dhummaa kan dhumni hin bareenneef sammuudhaa cinqaba. Biyya lafaa irratti yoo beekamu baattis dafqa kee dhoksitee yoo gatii kee dhabdes kana siin eeggatee
asiin qabdu firaa kee kan lakkaa'amu ol gubbaa waaqarraa. Maaddii jalloota irraa gadi teessee hin nyaatiin wanjoo du'aaf cubbuu laphee keetti hin baatiin. Aduu saafaan jibbiin gubatanii darbu milkoominaaf jecha wanta baay'ee argu. Yesuusin fakkaadhu fakkaattii keetusaa firiin kee biqilee miseesiif lalisaa. Jireenyaaf jedhee baay'ee dararame Isxifaanos iyyuu dhagaan waggarame. Maal kana qofaree baay'ee wareegame Yohaannis Cuuphaanis mormi isaa murame. Akka Yaaqoobitti achi fagoo yaadi Salamoon fakkaadhu ogummaa barbaadi. Nooyin fakkeeffamni raawwadhu boomii kee Daawitiin laaliitii dabarsi dhaala kee. Asiif achi ilaaliin fakkaadhu Iyyaasuu harka keerra jira uleen dhimma baasu. Yoosiifin fakkaadhu hiikamjuu dhalootaa akka Phaawulositti barsiisi dhaloota. Akka Yohaannis mul'ata kee ba'i akka Abiraamiif barii baay'ee ta'i. Dhaga'i fira koo ani sittan himaa badiin lubbuu keetiinaafis badiidhuma. Guyyaa aduun kun ifa ishii dhowwattu yeroo lafti kun akka dhadhaa baqdu. Inaaf guyyaanii hundootii isaa nyaatu hunduu tarree galee firdiidhaaf dhaabbatu. Qoduma safardeessiifis sabaramaa sanyiidhuma facaafteetu dhahamee galfama. Gaafa Yesuus dhufu ulfinaan barfamee ergamoota isaanis haalaan bareeffamee qabateetiin dhufaa galmee hunda keenyaa nutis dhaggeeffachuuf fuula isaatti teenya. Guyyaa gaafa firdii waan tokko hin dubbattu jettee sin gaafattu dhaqee sirreeffadhu. Maaloo yaa Waaqayyoo dhaadhiisime ammaa takkayyuu hin jiru carraan lama. Maaloo yaa Waaqayyoo dhaadhiisime ammaa takkayyuu hin jiru carraan lama. Anis xumureera fudhadhee ergaa koo atis yoo sitti tole fudhadhu gorsa koo. Anis xumureera fixeera ergaa koo atis yoo sitti tole fudhadhu gorsa koo.